إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Duuba tafsiira Suuratul Baqraa keessa jirraa. Waan jenne, Rabbiin سبحانه وتعالى ibaadaatana حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Aboo, salaata shanan tiisa, keessaa'uu salaata asrii tiisa. وقوموا dhaabbadhaa, wayta dhaabbattan لله rabbiif قانتين أي ساكتين caljaa dhaabbadhaa, hin haasawinaa salaata keessatti. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا jedhuuba. Yoo sodaattan deemaa salaata, yaabbachaa salaata, yaabbii irratti, makiinaa keessatti salaanni gartee gandatti gartee isin tiisuu dadhabdan kana, jiyaada irratti illee yoo gartee qabsoo jiyaadaa irratti salaata booda aansuun hin jirtu, yarumaan salaatu malee. Yoo sodaattan, فإن خفتم yoo sodaattan فرجالا deemaa salaata. Lakki, jiyaada jirraati gartee gizee jiyaada irraa galgala gallee salaannaa wanni jaamaan jiru. Idan eega gartee jiyaada irraa jiyaanni uzriin ta'in salaata yeroo irraa baasuuf, jiyaanni أفضل الأعمال, irra caaltuu dalagaati, irra caaltuu dalagaa, dalagaa Rabbiin jaalatu jiyaanni. Jiyaada jirtaniiti asrii suuta boodarratti gara galgalaa salaattaniin hin jirtu jechuudha. Idan eega akkana taatee, namni gartee dalagaadhaaf salaata dabarsu akkam? Walga'i je'ee salaata dabarsu akkam? Dhimma addaa harkaana qaba je'ee salaata dabarsu akkam? Salaata asrii, zuurii, makriiba, ishaa, subi. Namni salaata waajibaa irraa rafu يوم القيامة azaaba qabriitis wanni isa eeggatu, wanni Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه gaafa ol ba'e arke, Israa wal Miiraaj gaafa ol ba'e, wanni ergamaan Rabbii arke gurbaa tokko ka gartee taa'u ciisu, ka maleeykaan dhagaa guddaa guddaa tokko fiddee mataa kana keessatti gadi lakkiftu, mataa kana basheessitee daqiiqaa gootu. Dhagaan kun kombololaatee jira, gamas dhaqa, as deebi'ee fuudhammaas. Dhagaa kana gizee inni dhagaa fuudhee as deebi'etti mataa walit deebi'ee oduma akkasi cafaqu. Yaa Jibriil, maali kun jennaan, هذا الذي ينام عن صلاة المكتوبة. Kuni ka salaata waajibaa irraa rafuu bar. Salaata waajibaa irraa fedhu, subii irraa rafe, ishaa odoon salaanne beekaa gartee rafe, makriiba irraa rafe, zuurii irraa rafe, asrii irraa rafe. Salaata waajibaa irraa nama rafu qixaanni isaa sani, salaata sunnaati miti. Idan salaata kana حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Eegasii gartee dubartii jaarsi irraa du'e, dubartiin jaarsi irraa du'e, amata gartee wasiyyaa dhaame qaduu jaarsi jechu, ama tokko isin bira teessu, huccuus nyaataas waa cufa danda'a. Yoo isaan gartee ajaja kana didanii bahan Isinirra diliin hin jirtu. Aayanni shaaramte jaa warri gariin gartee shaaramte baatii 4f guyyaa 10 deebite. وللمطلقات متاع بالمعروف. Muxallaqaatiin umuumaa ta wajji rafanii fi ta wajji rafinis wali qabattii jan aayanni akkas. Eegasii warra gartee du'a dheefa biyyaa bee irraa dubbanne. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. Du'a dheefa warra deemu. Warra gartee biyya duutiin jirre dheeyna jee eessa yaadan? Yaaboo du'a dheefa yaa'u jira. Du'aare du'a asumattu eessa jalaa baatan? إذن لا مفر من قدر الله. Qadara rabbii irraa garritti baqatan hin jiru abba. Qadara rabbiin azali dabarsee garritti jalaa baqatan hin jiru. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Achi dhaabne. Ilmi namaa kun irra guddaan rabbiin galatan galfatu. Shukriin beekan, galatan beekan. Ati galata beeytaa jettaan ilma namaatiinuu nama gaattee ati waa gootee fi aboogaa جزاك الله galatoomi nama siin hin jahin. Cumaan gartee waa fudhatee waan ati gooteef calje. Woo galatallee irraa dhabne bar. Galatallee irraa dhabne. Boo galatoomillee naan hin jenne. جزاك الله dhiisii dhugaa. Galee galatoomi naan hin jenne. Aboo fayyaa ta'e illee naan hin jenne. Aboo gaa rabbi bikka maarree si haa godhullee naan hin jenne. Cal. Hangam takka si aarsitu ati dubbiin san. Khaaliqa kee duuba gartee rabbiin سبحانه وتعالى akkana ni'imaa cufa sii godhe kana أين الشكر? Shukriin duuba gartee باللسان, الشكر بالجوارح, qaama cufaan salaanni shukri, soomanuun shukri kas jennee dhaabne. Aya وقاتلوا في سبيل الله, aayata 244 waan jau rabbii سبحانه وتعالى: وقاتلوا, lola, في سبيل الله, karaa rabbii irratti lola. وقاتلوا, qabsoo godhaa, في سبيل الله, karaa rabbii irra qabsoo godhaa. Qabsoo sabaatii miti, qabsoo shanyiitii miti, qabsoo biyyaatii miti. في سبيل الله, karaa rabbiiti. فتنبه, gurra kee bani kajollatti. وقاتلوا, lola, في سبيل الله, karaa rabbii irratti lola. في سبيل الله وليس في سبيل الطاغوت. Karaa sanamaa irratti, sanama jalattii miti, gosummaa jalattii miti, saba jalattii miti, biyyaafii miti abadan. وقاتلوا في سبيل الله, وقاتلوا, lola, في سبيل الله, karaa rabbii irratti lola, karaa rabbii irratti jihaada godha, في سبيل الله. Tanaaf rasuula صلوات ربي وسلامه عليه gaafa gaafatan, فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii ni gaafatame, عن رجل يقاتل حمية, gurbaa tokko ka gosummaaf lolu, ka sabaaf lolu, ويقاتل شجاعة, ani jeyna jeynummaadhaaf lolu, ani jeyna akkanaan jaaniif, ويقاتل رياء, ha nama garsiifachuudhaaf lolu, ويقاتل, ni lolammaas, ganiimaa barbaada, boojuu barbaada lola. أي ذلك في سبيل الله? Mee dila kana keeysaa kamtu gartee jihaada godhe karaa rabbii irratti? Tana cufatti dhiisee rasuul islaami waan jeen: قال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Aboo namni lole, من قاتل, namni lole, لتكون, akka taatuuf namni lole, كلمة الله وهي لا إله إلا الله, لا إله إلا الله akka ol taatuuf namni lole, ها هي فهو في سبيل الله. Namni san karaa rabbii irra lole. Namni nuti karaa rabbii irra lole jechuu dandeenyu jeen rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه nama gartee تحت راية لا إله إلا الله, لا إله إلا الله akka isiin ol taatuuf nama lole qofa. Kaanoo jambal waa takka irraa gaafatan, kaan gosummaaf lola, kaan sabaaf lola, kaan biyyaaf lola, kaan boojuu barbaada lola, kaan jeyin akkanaan jaaniif lola, kaaniif garsiifachuuf gartee lola, haa namni na arguuf lola. Kamtu jihaada irra jira? من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا. Dhumatti hangasum. هذا هو إيه هذا هو سبيل الله. وقاتلوا في سبيل الله nakkas karaa rabbii irra lolaan akkas jaalattee jibbitee, sii liqinfamtee liqinfamuu baattee, fudhattee fudhachuu baattee, himuma nuti si galee himu. هذا هو. Sii taatiimi sii ta'uu baattus itti gal liqimsitaa jechuu. Gaafa sii taatu dhufa. Wa'lamuu beekaa anna Allaha Rabbiin samiicun aliim. Wa'lamuu beekaa ayyuha annaas. Wa'lamuu beekaa anna Allaha Rabbiin samiicun annahu samiicun likulli maa yaquuluuna waan ilmi namaa ja'u cufa ni dhagaya Rabbiin. Mimmaa yanxiquuna bihi waan isaan dubbatan sawaa'un kaana jahran aw sirran. Wa'lamuu beekaa anna Allaha samii'unii tana mee dhaggeeffadhu ijoollatti. Aboo mootummaa nu dhageessi. Aboota aboo basaasa gartee nama gartee sadiirra nam tokko godhan, nama shanirra nam tokko godhan, basaasni faca'ee jira. Usaa. Aboo manni ni dhimmisaa. Usaa. Tanaan sii fassara alaaladhati. Tanaan sii fassara. Manni ni dhimmisaa. Usaa. Aboo mootummaa nu dhageessi. Usaa. Maal qaban gaa basaasaa jiraami mana sharaa sharaa mana taaziyaa keessaas basaasaa jira. Bika aruuzaatis basaasaa jira. Gamas deema hoteela keessa basaasaa jira. Huccuu kateetii uffatee maal yeree qabaluu qaban kaa afaanii wayii usaa. Dhagayan gaa waan inni jee. Dhagayan yoo akkasitti namayyuu namni lamaa sadi qabame yoo hin dubbatu abbaa kiyya. Aboo akkami maali jirta? Sababa mootummaan tun aboo us hin dandeenyu nuti. Abbaa kiyya anaa haasawaa hin qabu, buna kiyyaan dhugu jira. Maal nu dhagayan? Basaasa hedduu jira. Siyuu kamittiin si amanaan? Siyuu kamittiin si amanee si hojii haasawa? Walaakin Allah subhaanahu wa ta'ala laa yaxtaaju ilaa basaasin. Hangan takka kana makluuqa irraa sodaattaami? Hangan takka kanatti adaba dhabdaami? Ebar mootummaa hojii adaba dhabdaa, makluuqaa hojii adaba dhabdaa. Yoo ati diddee isaaba kee sii kannan. Si galee? Hayyee Rabbiinoo subhaanahu wa ta'ala. Wa'lamuu beekaa, dhiiroo beekaa yaa makluuqa. Wa'lamuu ibaadallah, yaa gabroota Rabbii beekaa. Anna Allaha Rabbiin samiicun. E yasma'u ni dhagaya waan isin jettan ol fuutanii dubbattanii gad qabattanii dubbattanii as keessa waan dho'istu beeka. Aliimunii tana irratti si fassara waan achi keessaa. Amma samii'uu tana dhaggeeffadhu ati. Ebar biitii gartee gurguddoon biitii teknooloojiin kuttee satalaayitii samii keessa ol darbiteeti kunoo abaluu abaluu waraana akkana qopheeffachuu jirti. Abaluun abaluu dachii jalatti waan akkanaa godhu jirti. Irra geenyee jirra gartee saatalaayitiin irra geenyee jirra jetti biitii gurguddoon. Maaliif jennaan hin beekan kaa maan mana duuba jiru hin beekanii. Namni mana isaa duuba waan jiru ruumii gartee mana ruumii abbaa ja'a torba yoo qabaate intalti isaa mana isaa kaan keessaa waan kophaa isii gootu hin beeku abbaan. Ilmi isaa waan inni godhu hin beeku, jaartiin waan gootu hin beeku. Makluuqa jechuudha. Dhiisi kara biraa. Namni gartee Rabbii subhaana wa ta'ala waan biraa dhiisi. Aliimun jennaan laal. Ilamuu beeka anna Allaha samii'un aliim jennaan aliim jennaan Rabbii waan ati as keessa dhooyste beeku. Waan ati jibbaa as keessa dhooyfatte. Wanahnu na'lamu maatu walaqad khalaqna al-insaana jee Rabbiin. Walaqad khalaqnaa ni uumne al-insaana ilma namaa. Suuraan tun suuraa biraati. Suuratul Qaaf. Walaqad khalaqna al-insaana nuti ilma namaa ni uumne boo. Wana'lamu ni beeyna maa tuwaswisu bihi nafsuu. Waan inni if keessa waswaasu beeyna. Wanahnu aqrabu ilayhi min hablil wariid. Hidda dhamaa kanarra nutti dhiyaata. Iz yatalaqa almutalaqiyaani an ilyamiini wa an shimaali qa'iid jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Wanni inni dubbatu takka takkatti raqiib muraaqabaa irra jira kaameeraan. Atiid kunoo dhab. Haadaa maa ladayya atiid. Ani kana hin jenne beey maganan kana hin jenne jettee yoona hunoo boo dhamaa kunoo laal faayila kee qaa. Idan duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala wanahnu na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu jedhu. Waan ati waswaastu beeku, waan ati yaaddu beeku, waan ati of keessa dhoyste beeku, waan ati taate beeku, gubbaa keetii fi keessa kee beeku. Akkam gootee gartee ati gartee diduu dandeessa, akkam gootee shawwaduu dandeessa? Makluuqa barbaadi deemi, haaliqa gartee waa takka gartee wanni takka jalaan dhokattu. Waan takka jalaan dhokattu. Ilma namaa dhokattee waa ni goota, jaartii tee dhokattee waa ni goota, abbaa kee dhokattee, ayyoo tee dhokattee waa ni goota. Saba kee dhokattee waa ni goota, shanyii tee dhokattee waa ni goota. Walaakin Rabbiin dhokachuu ni dandeessaa? Jalaa dhokachuu dandeessaa? Hin dandeessu. Hin dandeessu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gubbaa fi keessa keenya laaladhu. Aliim jennaan bimaa fil quluub khalaas umatte. Aliim jennaan waan qalbii teessan keessa jiruun beekaa. Laa yakfa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Samii fi dachii tanatti wanni isa jalaa dhokataa hin jirtu. Aayata tana qacoollotti akka hubattuufi akka qacoolloo fahamnuufi, ikhwaanii, billah alaykum. Idan alqitaalu fi sabiilillah, karaa Rabbii irra jihaada godhu. Eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka basaasatti naa jabne sigalee basaasatti akka naa jabne. Aboo maali, ay CID jira, kakeenyaatis deeynatii jira, mukhaabaraata jaa gartee. Arabninis mukhaabaraata warra gurguddaa gartee addunyaa tanarraa basaasummaan number one hin eenyu beeytanii? Ameerika moo, Israa'el moo, Chaayina moo, Raashiyaadha moo, eenyume number one itti addunyaarraa basaasaan tokkoffaa ka addunyaa cufti quudhiteef? Paakistaan. Paakistaan ka addunyaan cufti quudhitee fi dadhabde. Basaasa Paakistaan abbaan fedhe hin danda'u. Akkas ta'uu beeka. Galee basaasa Paakistaan number one addunyaarraa. Wala Ameerikaa, wala Raashiyaa, wala Chaayinaa, wala Israa'ilii cufa waslan maran. Cufa waslan maran. Mukhaabaraata gartee basaasummaan number one Paakistaan ta'uu beeka jechuudha. Aya! Idan duuba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala ni beeyna. Waan isin qalbii keessa yaaddan, waan isin gootan, waan isin dhoystan beeyna. Tanaafuu adaba godha. Man dha alladhii yuqridu Allaha qardan hasana. Dhufte gaa. Waan jahu Rabbal izzati wal jalaal, man za, eenyume inni alladhii inni yuqridu Allaha qardan hasana ka Rabbiif subhaana wa ta'ala liqeessu jeen? Namni gariin gartee tafsiir, warri tafsiiraa akkasi gariin fassaran. Gariin immoo alladhii yuqridu Allah jechuun alladhii yataqarrabu ila Allah, Rabbitti qardiin tun Rabbitti dhiyaachuu, waan gaariin sadaqaa kannachuun addaan hin fagaattu, waluma bira jirti jechuudha. Man dha, eenyumee inni san alladhii inni gartee yuqridu liqeessu Allah Rabbiif qardan liqii hasanan gartee halaal tataate, qardan hasanan ta ikhlaasa qabdu, gartee liqii halaal? Eenyuun Rabbi jecha miskiina gargaara? Eenyuun Rabbi jecha masgiida jaara? Eenyuun Rabbi jecha madrasaa jaara? Eenyuun Rabbi jecha gartee yataamaa gargaara? Man dha alladhii, eenyumee yuqridu Allaha qardan hasana? Abu Dahdaa gaafa gartee aayinni tun gartee buutee irra qare, man dha alladhii yuqridu Allaha qardan hasana, Rabbiin liqii nu gaafate. Ee, ooyruu tiyyata timiraa tan akka jirutti ani kanne liqii Rabbi bira kaayyadhe jeen. Ummu Dahdaa ooyruu keessa jirti ilmaanii wajjin. Bar ooyruu timiraa bar akka jirutti tan gartee Madiinaa tan. Timira jechuun bar gaabbaa kiyya ooyruu teeta bunaa. Iddoo teeta bunaa akka jiru gartee kannu. Akka jiru makiinaa ati gartee qabdu tana gibbii tee keessa waan tana cufa gartee karaa Rabbii irra kanne. Rabbiin liqii nu gaafate, ee kanne kunoo miskiinaaf, miskiinni haa nyaatu. Ooyruu tiyya tana. Haati mana isaatiis gartee jabduudha. Maashaallah, imaana qabdi. Yaa Ummu Dahdaa jeen. Bay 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 keessaa ooyruu ilmaan kee guuradhu. Maali annaan Rabbiif liqeessa jeenan kanne. Abshir jetteetuma darsaa fi ilmaan sii guurrattee keessaa baate. Ilil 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 jettee jechuudha. Bakin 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 bakin. Sigalee? Idan man dha allazii, mee eenyu inni san? Alladhii yuqridu Allaha, ka Rabbiif subhaanahu wa ta'ala liqeessu, karaa Rabbii irratti gartee miskiina gargaaru. Jihaada irratti gargaaru. Qardan liqii hasanan ay halaalan xayyiban jechuudha. Qardan hasanan halaalan xayyiba. Liqii ati sadaqaan ati kannattu taaraamiin fidde laa yanfaa. Sadaqaan ati kannattu na harkaaf kennitu laa yanfaa. Fayudaa'ifuhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni dachaasa, lahu isaaf, adcaafan kathiira, dachaa hedduu dachaasa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadaqaa ati kannattu. Sadaqaa tam? Sadaqaa ikhlaasa qabdu. Sadaqaa na harkaaf hin kennin. Amma namni sadaqaa gartee kannu masgiidaaf yoo masgiida jaan, yoo gartee nama akka malee ta'a jaan, $50, $20 akkana kannan. Yoo immoo gartee sabaaf yoo jaan, gosaaf yoo jaan, lola maarree yoo jaan, $1000, $2000 kan. Hada musiiba satus'al amaama rabbil aalamiin, yoo Rabbiin si gaafachuuf ta'a. Laa tazuulu qadamu abdin hattaa yus'alu an arba'a, miilli gabrichaa achi soso waan maalihi, min ayna iktasaba wa bimaa anfaqa, horii kana eeysaa fiddee eeysa baaftee Rabbii irraa si gaafachuu ta'a. Gosa waliin dha'uuf baafte moo, sabaa fi saba waliin dha'uuf baaftee irra baafte moo, maal irra baaftee? Takka takkatti odiit si godhan, takka takkatti odiit si godhan, si galee, takka takkatti jechuudha. Tanaaf tujjaarri amata 500 booda aanee miskiina booda jannata seenaa, ammaa ibidda seena. Hisaabamee amata 500, amata 500 hin taphatiniin, hin taphatin. Yaa nama Rabbiin duniyaatti kanne, maal irratti akka baaftu, eessatti akka baaftu beek, eessatti akka baaftu beek. Maaliif ittiin dhiisu ibliis, sheeytaanni ittiin dhiisu? Bikka miskiina, bikka rakkataa, bikka namni akka malee onni jiru 50 kottu. Alaa sabiilil misaal, warri gartee namni isaanii baqatee Keeniyaa haa ta'u, Soomaaliyaatti haa ta'u, Masritti haa ta'u, maalitti haa ta'u, hawaalaa dhaqanii doolaara 50 yoo fuudhan, Soomaaleen nama san Oromoo jettiin. Maaliif jennaan, haadha isaatiif doolaara 50 erga, obboleessaaf doolaara 50 erga, haadhaaf 100 erga, faa dhibba dhibbaa shantam hin jiru. Soomaaleen saayibban isaaniitiif meeqa ergiti beektaa? Saayibaaf 400, 300 akkana ergan. Warra kumatti ergan, 500tti ergan, 500 gartee obboleessa fa'a. Obboleettiin ani heerume yoo jettees, bakka irratti siidaa baga heerumte. Xaaxaan hin jirtu abbaa. Ati ta heerumte irraa murtaa, ka fuudhe irraa murtaa, ayyoon teyoonni yoo gartee akkana ilma haawoo dhiisi, ayyoo deem gali. Taadha haadhaan gali jee jira bara. Idan haadha musiibaa, musiibaan tun maal? Musiibaa ilmii beekuu dhabuuti. Musiibaa imaana gartee wala tawakkulli hin jiru, walli waa takka hin jiru. Immoo nuti bikka biraa baasutti number one. Ayyoodhaaf doolaara 100 ergaa. Haati teemoo akkana rakkoo keessa jirti, haati Oromoo jirti, rakkoo jirti mija. Haati Oromootu beelatti hin jirtu. Haati Oromoo yoo beelooyte, haati ta'e beeloo qabdi. Dhamaa. Gowwaa humaan beeyne. Gowwaa humaan beeyne, jaahilun jaahila irraa maayyii. Gaafa haadha teetirraa milkooyte waan biraa argatta. Kana ka haati gartee abaartee, ka haati irraa hoongooyte. Eeysaan milkooytaati ka biraallee gartee akka milkooyne gootaate. Ummanni biraallee akka kasii hojii deemellee hin milkaa'u. Ati haadha akkana godhu kana kasii hojii deemullee hin milkaa'u beek. Kasi jala deemuu fi kasii hojii waa dalagullee hin milkaa'u. Mal'uuna gartee. Mal'uuna. Idan haadha akbar musiibaa, balaa ajaa'ibaati. Haadha doolaara 100, obboleessa doolaara 50 ergaa, yoo gosa ja'an, yoo saba ja'an, doolaara 1000, doolaara 1500, doolaara 500 kan anan gana kana jedha akkana boo dhiira bakka wandi kana sabboonaa jabaa jedhaniin sanuma feetaati. Mee sabboonummaan ta'e bika si geessitu laalla. Jannata si neeyxi moo eeysa si geessiti, waliinuu laalla, wallaahi waliinuu laallaa jechuudha. Aya fayudaa'ifuhu lahu, ni dachaasaaf Rabbiin dachaa gartee dachaasaaf. Sadaqaa ati gartee ta nagayaa ta halaaliin daleyde, dhugumaan karaa Rabbii irratti gartee miskiina gargaarte, dhugumaan karaa Rabbii irratti yataamaa gargaarte, dhugumaan karaa Rabbii irratti gartee dubartii jaarsi hiike, sayyibaa ta'e, garooba jetteemi, garooba gartee gargaarte. Namni sayyibaa gargaaruu fi garooba gargaaru ana sigalee wakaafilul yatiim kaatee inni je ollaa je jannatu furdoositti ollaa, ollaa rasuulaa ta'uu feeta, sayyibaa gargaare. Ollaa rasuulaa ta'uu feeta, wanni gargaare, yataamaa gargaare. Yataamaa gargaaruurra waan biraa gargaaruutti irra mirqaan taati. Akkasii bara yataamaa gargaaruurra waan biraa gargaaruutti irra mirqaanna. Mirqaana kana bikka sanii nuuf fidanii summii ummanni nu diree, summiin tun ilaa amma nu keessaa dhumuu didde, summiin sammuu keessa nu diran. Sigalee summiin isaan sammuu keessa nu diran nu keessaa bahuu didde. Immoo kitaabni numa baasa inshallah biiznillah. Kalaamni Rabbii kun ni baasa, xaragee baasa. Xaragee baasa biiznillah. Atummaa nu si as jala taa'ii dhaggeeffadhu. Xarageeti labaajoo si naqee si sirreessaa siin jee. Si sirreessa sirritti. Yoomree gaafa ati sirritti kalaas kitaabni Rabbii kun sirri jettee qophaawii, sammuu teetii fi qaama kee qopheessi, qaamaa qalbiin caqaseti. Si keessaa dhiqa kitaabni, nuyi waan si godhu ni agarta. Haaya, fayudaa'ifuhu, ni dachaasa, lahu, nama saniif. Adcaafan kathiiraa, dachaa hedduu jechu. Wallaahu, Rabbiin, yaqbidu wayabsuxu. Wallaahu, Rabbiin, yaqbidu, abbaa fedhetti xiqqeeysa, abbaa fedhe duniyaatti xiqqeeysa, namni isa gaafatu hin jiru. Wayabsuxu, abbaa fedhe, wayabsuxu, itti bal'isa, abbaa fedhe gartee itti cabsa. Eenyu isa gaafata? Miskiin akkana tarree godhiiti doolaara kanaa $100 kan kanaa 300 kan kanaa feetu 500 kan, eenyu si gaafata? Hay, miskiinticha kanaaf $100 kannitee, kana 200 kannitee, kana 500 kannita boo dhamaa, qabeenya kiyyaar maaltu siin ga'e jettaan? Akkasii bartatti miskiin akkana tarree godhi, feetu qarshii Itoophiyaa qarshii shan shaniriif, fedhu qarshii 10 10, nam 10f qarshii 10, nam 10f feetu 100 kan, nam 10f fedhu 500 kan, 500 shan. Haywoo, kanaa qarshii 10 kannitee, kanaa qarshii 50 kannitee, kanaa 100 kannita, yoo wal qixxeessitee maaltu siin ga'e? Qabeenya kiyyaa bara, qabeenya kiyyaan abbaa fedhee 50 kanneetiin, abbaa fedhee 100 kannaa, abbaa fedhee qarshii 10tti kan minaa gabbaa, maaltu si naqaa? Idan riskiin riskii Rabbiiti. Rabbii subhaana wa ta'ala abbaa fedhetti cabsaa ni beeka, katti cabsuu qabu. Abbaa fedhetti xiqqeessaa ni beeka, katti xiqqeessuu qabu. ولو بسط الله الرزق جي ربي سبحانه وتعالى آية برات، ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. تنو بيتاتي آية خن، آية خن بيتات. ولو بسط الله الرزق، رزقي osoo Rabbii dil gabroota isaa kanatti cabse, itti cabse, لبغوا في الأرض، daangaa tarkaanfatan. Ilma namaa, ilmi namaa daangaa tarkaanfata. على سبيل المثال Ameerikaa fudhadhu, daangaa isin tarkaanfachuu jirtu laal. Gay jettee ganda cufa balleeysitee, uskuula cufa fiddee, Afrikaa tana gartee nama waan kanan deeggarre gartee qoonqoo irraa murtee hanga isiniin dhawafaa jettuun laaladhu. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. Tujjaara fudhadhu, tujjaara biyya cufaa fudhadhu, zinaan lafa balleeysee, dubartii tana gartee taan jijjiiree, taan jijjiiree, taan akka shamizaatti taarra wajji bure, halkan kana boru wajjin bulu, haaree dhufu, haaree fidaniif abbaa እንደ ሸሚዝ ይቀይራል። ምን ትፈልጋለህ አንተ? Amma si galee, hoteelli inni halkan tokko bulu $5,000. Hoteela $5,000 biyya teenya keessa akka jiru ni beektaa? Hoteela $5,000, $5,000 ati yoo horkattee baatii aman meeqa nyaatta? Akkasii barabbaa aman meeqa nyaatta? ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. Daangaa tarkaanfata. Dhiise, $5,000n fedhu haa bulu, haa bulu, dhiisa hayyee, walaakin fasaanni inni godhu irra bada. Ta halkan takka wajjira of egartee cheeka katabaaf. Amma si galee, isan duuba kakkanaa kana akka gartee lafa balleeysu mujrima Rabbiin irraa qabeetu. Hay, ani lakkannee maal allaalle, hayyoon akkannee maal qaba? Qoy, dila kana qaba. Hayabo, way waa dhugaa, way waa an akkannee maal allaalle. Wi deem, makluuqa barbaade. Rabbiin khaaliqaa bar, Rabbiin khaaliqaa bar. Nama gartee Rabbiin khaaliqa gartee si uume, hawaan ati taate beeku, hawaan ati as keessa dhooyfatte gartee long termii ta'eetii fi short termii ta'e, gartee wanni ta'e, kaayoo ta'e ta gartee fagootii fi kaayoo ta'e ta gabaabduu ha beeku. Anumatti haa kannu malee yoo ganda kana guutuun fixin. Akka gartee gurbaa gartee Naayiroobii gartee taa'ee Kanaadaa eegachuu jira. Ni agaran gizeen Kanaadaa dhaqee ollaa keenya san cufa diigeetiin, miskiinota gartee san cufa diigeetiin ari'ee fooqii irra ijaaraa jee asii pilaana godhe. Kanaadaanis achuma block goote, achi biyya deebi'ee achi dhukkee isaa hafarsu jira jechuudha. Akkana faa jira. Wayita odoo haaliqni ittiin kennine taktiita lafa kaayyata. Akkanaa kanaan mataa si nyaata duuba. Ni beeka gaa haaliqni abbaa kiyya. Waan ati dhooyiste reefu sitti himnee bara. Waan isin as keessa dhooyistan beeynaa siin jee Rabbi. Si beeynaa boo warra man beeyne. Nama sin beeyne himi siin jaa warri keenya. Warri keenya waan siin jiru beeyton. Boo tana nama sin beeyne himi deemi. Ani bar sirriitti si beekaa wajji ilkee cabsinee siin jaa. Wal beeynaa, waan ati taateen si beekaa siin jaa. Dhugaa, waan ati taate si beeka. Saayimni kee waan ati taate si beeka, ilma gandaati. Mujrimummaatee si beeka. Kanaaf duuba taa'ee lulluuqatee, yaa Rabbi, anna akka niituma na laali jaa. Boodeem. Maal si kennee si laalaaf si beeka Rabbiin. San makluuqaan jii deemi. Ilma namaatiin mi anna akka niiti akkaan hin dalaganne laaltaa san deem, makluuqaan jii, haaliqni si beeka. Idan tanaaf والله يقبض, dhaggeeffadhu ijoolletti. والله يقبض, Rabbiin itti xiqqeessa. ويبسط itti bal'isa abbaa fedhe gabroota isaa. Sigalee ولو بسط الله الرزق لبغوا في الأرض. ولو بسط الله الرزق لعباده, gabroota keenya kana osoo duniyaa bashitti goone, لبغوا في الأرض.